آية. السلام عليكم. Hello. Salaam alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله. Sheekh Nawaari, إيه. akkam jirtu? جرتا. Jirtu fakkaatti jiruun. أو جرون بريد وما جت ما شاء الله. نما جرانغا كله إذا الدنيا غنا رانغا يانوغا. غا كبري يانو. أما فنما جر. أما فنما جرانغا جرات داجة. Ayyee gaafiin qaba. أيه. Jaartiitu jata qabeete adda ayyaane beekte. مال تو دار سنغورة أيه. الدياتنا أيه. Wal gartee kanaafisiin waluma diddaanii addaan baane beekte. بين أيه. الدباتن. Oggoo addaan baane suudii tana turteeti eega suudii tana galtee beekte isiinis. Eega suudii tana galte bakka kanin mana sin gaafatinuma warra isaanii akkuma dheeytan faksii irraa gootee nama biraa heerumti. oduma suudii waliin jirtanii Rakki an biyyaan jira suudii irraa gabbuuteeti anis gaafas jijjigaan jiraate jijjigaatti heerumte eegee heerumteniin dhagee idichaaleen birraa ji'eeti. Akkasitti eega boodaa kana faksii irraa goote kan naas hin gaafatin warra keenyaas hin gaafatin. hayyee Akkasii heerumte jechuudha. faksii dhab goote odoo siis hin gaafatin haya Sana kanaati kaayitiin kaan kiyya sonoo akkamiidha bar. nikaan kee akkasuma jira yaaboo wanni faksiin galle yoo sin gaafatin qaadiinis way si gaafate na dhageeffadhumma qaadii way si gaafate Ayyeen. qaadiin si dawwalee si gaafate Gaafanne. sin gaafanne isiinis na hiiru way siin jette Naayii naan hin jenne obboleessatii buuteetuma akkasuma qaadii dhaqanii firraa hiisifteeti nikaan keeyyan jiruu naan jettimma. nikaan kee ni jira moo nikaan kee hin tuqamne wayituu itee mi'ati Hin jiru. Nama biraa gaafadheetiin hin jiru naan jeeniiti. Nikaan kee hin jiruu bakka aareetti ammaas wali dhannaa. waati Nama immoo biraa heerumtee namni biraa ammaas hiikeeti. ati immoo oli deebuu feeta ti deebuu feeta Isiidhaaf ilmaan lama wali qabnaa wali deebinaa jechu jirti. yoo deebitanii kuma keetiin deebita wayituu itee abbaa hin tuyne duraanuu nikaan gubbaan hidhamu duraanuu badi daleeyde isiini hin jiru wanni akkasiiti Nama biraa sheekaa biraa gaafadheeti sheek Jaabir faa nikaan isaan jiru naan jedhani. nikaan eenyu Nikaan biyya ka. nikaa kee wayituu iteeti Aan hin tuyne. sheek jaabir hin ja'uun akkas abadan hin ja'uun ni kijibdee jirti abadan hin ja'u sheek jaabir waan akkanaa hin ja'u Akkas hin ja'u nikaan kee hin jiru abas nikaan kee hin jiru. hin ja'uun sheek jaabir akkana isiitu waan biraatti hime malee sheek jaabir akkana hin ja'uun abadan hin ja'uun nikaa kee ka ati jaarsi niikin ka isiin deemtee qaaditti usteef irraa hiiktu kana sigalee nikaan jaarsa kee ka duraan jiruun hin ja'uun sheekni isumaan sirriitti akka malee gaafate Ayyee. akkas hin jiru inni kana Nikaan kee hin jiru tarakkanaati jette kana. ifi ati wayituu itee obboleessa qaadiin isa dubbise Wallaahi. Qaadiinis nan dubbifne isiin nan dubbifne obboleessisii nan dubbifne akkanuma cal jedhaniituma faksiif irraa goote. bakka hin jiru gaa akkamitti nikaan kee akkasuma jira obboleessa namni tuqee hin jiru nikaan kee Akkasiimi. Egaa kunoo barka akkana kaayitiin akkasitti nama sheekootiitti gaafadhe nikaan kee hin jiru akkasittiin faksiif irraa godhee. durumaanuu baatee la isiin faksiif irraa gootee deemtee heerumuu shari'atamtu ayyameef isii shari'atamtu ayyameef qaadiin faksii godhees odoo isin dubbisin faksii godhuu hin danda'u kanuma waan barcaa fudhatee gartee irraa daddarbutuun hin jiru wanni akkasii Egaa maallaqumaan goote qabalee wakka biraa.
مايت maallaqumaan irraa goote kaayee kaadii dheeyte akkasi hin jiru wanni akkasi hin jiru hin jiru jechuudha. akkas niqaan kee ni jira jabeessi Ayya galatoomi kasaana. ayya nageetti Ayya. أستاذ oo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين. أسين اليوم تجاوز دولار دمرت سنين بالبلة سنين درت بالبلة شفتي سنين. إيه يا أبو. ربي يجسين جارا دا أي سنين أنا جدو. ايه والله ربي لا تجارته سيجارته اسي كزي دوغا بانتا سرچت عفوا إيه ما شاء الله. والله شيء أنا وراك كمالي سنجالا نا أكمالي جتشورا قرونا من وانا ما قولوا هندن دوغوت كوانا ما قولوا ربي نتي سنجالا نوفي هاجالة أمة. آمين ربي لا تجارته صواباتي نجالت تفسي هاجالته بارك الله فيك جزاك الله نجرات نايه غافي أفو إيه كوا. ايه غافي توكو نمي نغافتي نمي توكو غرتني waliigalte man horii zaka wadda horii nikaya isiidha waliigalte nyaatani jaarsa jaartidha jaarsaaf jaartin walumaa galte yeroo dufraa agartee hayyamuma ofiitiin hayyamtee gurguratanii nyaatan aya horii san gurguratanii nyaatan waa maallaqa maarii horii san gurguriitiin nyaannaa etteeniiti waliin nyaatan walumaa galanii nyaatan aya eegati mootuu naa kafalii horii maarii kiyyaa naa kafalii waan kiyya naa kafalii jettee walitti bu'anii jiran jedha. Eegasi waliin nyaanneeti waliin masruufa godhanne maariiti janaa deebisii jetteen. Eegasi maarii janaa deebisii jetteen akkamii moo danda'e deebisuun agartee akkamii naan jedhe. Wallahi gaa beeytaa wanni jiru namni tokko beeytaa waan takka namaa kannee irra deebi'uun رسول الإسلام وانجي نمني تكو وان تكنا ما خنّي نمر رديبيو أكنا ما قرتي أكيسة رديبيوتي جيون تون قرتي ماري مالكو ماري خن أوفرد نيات دويتيني مصروفه قد يتيني ديبيتي أو قافتي إني خنّو ما في كب خنّو ما في كبا يويسين قرتي أن نا ديبيسي نا خنّي منا خيدتي مصروفه قوتي يو جتين naa deebisii jettee firrumaa gartee kan dhufe isiitu irra deebi'aa jechuudha isiitu gartee shari'aatti isirra dhorka maayet yoon qabaatin oo qabaatanii kennaafi yoon qabaatin dalageetu kafalaaf ka dalagee kafalaaf dalagee kafalu gaafii lammata barbaade ni shabagaan kee ni jiccita meera deebi shabagaan kee ni jiccita meera deebi ndagamu gaafii amma kun amma bareeda mee gaafii lamadaa maal jette arkaanota salaa arkaanota salaata afran kudha afran keessaa tokko fakkeenya irraanfate akka waan san deebisee tiniin sujuudu sahwiin godhamoo akkamitti deebise arkaanota arkaana salaata kudha afran irraa tokko yoo irraanfate na dhageeffadhu amma na dhageessaami arkaana salaata irraa kudha afran irraa tokko yoo irraanfate beekaa dhiisee irraanfate salaanni ni bada sujuudu sahwiin bikkan bu'u sigalee hanga san deebisutti jechuudha haala kamiin deebisaadha amma kan na dhiibe beektanii haala kamiin deebisa fakkeenya Allahu akbar jeeti hidhatee zuurii salaatu jira faatihaa qaree jechuudha Allahu akbar jee rukuu godhee
سمع الله لمن حمده جي سجوده سجوده درا سجوده لما دادي سجوده لما ركع لما دا في فولكا سيغله ركع لما دادي فولكا ركع لما دارتي فاتحه قرئ ركوع غدو irraanfatee gabbu'ee sujuude lama daadis godhe olke yookaan immoo sujuuda lama daarratti reefu akka rukuun godhi yaadate rukuuni arkaana salaataa 14 irraa sigale rukuu san sujuuda lama daarratti rukuu akka godhi yaadate amma sujuuda duraa kuma sujuudetti akuma rabbaghfirli jeetti yaadate ka rukuun godhin olkeeti qad jee dhaabbatee deebi'ee rukuu godhe subhaana rabbil azim jee sami allahu liman hamidaa jee rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan jee gasi allahu akbar jee gattaa'ee bikka rabbaghfirli sanit deebi'ee sujuuda lamadaa sujuudee eegasi olkaa if dhaqqabee jira jechuudha na dhageeffadhu if dhaqqabee jira yoommoo sujuuda duraattis kalamadaartis yaadatin olke'ee faatiyaa odoo qara'u jiru rukuu agartee rakaa lamadaarratti rukuu gisee godhu yoo yaadate rukuu irratti yoo yaadate reefu akka rukuun godhin rakaan takkittiin ni baddii maal jechuu takka jee lakkaawwataa jechuu walii galleemma eegasii sujuudu saawii godha jechuu eegasii sujuudu saawii godha malee waan rukuu sana yoo doon guunne itti dhiisee sujuudu saawii godhu waajibaata yoo dhiise waajibaata akkam faa waajibaanni subhaana rabbil aalaa faa yoo irraanfate rabbaghfirli faa yoo irraanfate ogguusan sujuudu saawii attaayaatu duraafa irraanfatee olke sujuudu saawii bikka bu'a amma walii gallee na galee jira waajibaanni 8 jedha arkaan immoo 14 akkas jazaakallah jechuun yeroo ol ka'usan faatiyaan qara'u jechuudha oluma ka'eetuma rukuutti deebi'a malee faatiyaa wanni qara'u hin jiru jechuudha faatiyaan qara'u ol ka'eetuma qad jee allahu akbar jee rukuu isaa godhee subhaana rabbil azim jee sami allahu liman hamidaa jee gattaa'ee bikka rabbaghfirli irratti ol ka'ee miree furuha akkasii bara isaa rabbaghfirli jedhu yaadatee ol ka'e achi rabbaghfirli sani gad deebi'ee rabbaghfirli jee sujuuda lamadaa sujuudee eegasii ol ka'aa jechuudha walii galee na fakkaata maashaallah na galee jira gaafiin ammaa gabaabduudha takkitti gaafadhu namni tokko magartanii mallaqa sirraa fuudhee fedhii ufiitiin odoo shartii walitti sharaxatin ay galatuma ati naa goote mallaqa kana si deebisaa yoo jedhe wanni kun ribaa ta'a maal jettee mallaqa sirraa fuudha fedhii ofiitiin agartanii mallaqa odoo walitti sharaxanneen alatti mallaqa sirraa fuudhetti fedhii ofiitiin agartee moo irratti si dabalee ittiin adaraa naate inni hagan jedhee bar wanni keekun wanni ta'a ni hukkuta laal shabakaan kee xiqqoonni jaameerra deebi namni tokko mallaqa yoo sirraa fuudhee fedhii ufiitiin birriitti dabalee namaa deebise ribatti lakkaayamaa tayaa wanti suni sharraxa ta'uun alatti birrii irraa fuudhe qarshii fakkeenya riyaala 500 irraa fuudhe eeyya fedhii makiyyaan 500 eegasirraa fuudhe birrii 50 wajji yooka 10 wajji 30 wajji fedhii makiyyaan sii deebisaan haa kenni yoo jedhe hin ta'u bakka irraa fuudhee wankuma san deebisuufi qaban ta'u hin barbaachisu wanni akkasii irraa fagaachuu qaba namni waan akkanarraa fagaachuu qaba namni ayyee zakai mallaqni tokko yoo silaa kaayanii waggaa warraa waggaan itti naanna'ee miti kan irraa baafamuu qaba amma nuti raatiba kan fudhannu ji'aan fudhannaa yoo ka ji'a duraa an fudhadhe irratti agartee zakaan gaheetiin jedhe kaanitti zakaan hin geenne haala kamiin irraa baasaadha kaan yoo amanni irratti naannawin waan irraa baaftuuf hin qabdu raatibni ati fudhattu kun bar raatiba oo feete hajaaf irraa gonni godhatta nyaata irraa godhatta sigalee laalama zakaan yoo fakkeenya
zakaan silaati baasuu qabdu 50,000 fi 6 gizee amanirra naannawee baafta sigalee fakkeenyaa 40,000 qabda 40,000 tun ganaa gartee baatii 8 jirti yookaan ati raatiba irraa yoo fakkeenya maallaqa Itoophiyaa 16,000 fa'aa harkatte 16,000 yoo harkatte waliin 56,000 fa'aa dhuftimi deebitee haajaffaa irraa baafta gana ammallee irratti hin naannoyne jechuudha amanni ganaa irratti hin naannoyne warra raatibaa kana haajaffaa irraa qabdaa jechuudha. Lazim dirqa birri sun agartee waggarraa waggaan duratti guutuun dirqama jechuudha. Akkas ugaa har'a guutu yoo san duratti irraa baasee jettenis numa dandeessa yoo san duratti irraa hin baasee jettees fedhinnaateeti san. Odoo waggaan kun irraa baasullee numa ta'a. Yoo fetee mu baafta immoo shari'aan akkas hin jette hawlii amanni irra naanna'uu qaba. حياك جزاكم الله خير ربي جزاء شيخ كفلونا بأن أجر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هلا. السلام عليكم شيخ. وعليكم السلام. شيخ والله جبدو خيزان شركة دي الحمد لله شركة شغية وقرة كوين. قاسي كان قبا شيخ. جاساي عدين ولدت رفني عمتا جها أيه عمتا جهان كان هيستي يرو سدي وايلي خارعين سيغافة جودي مشاخ يرو سدي سلكي عن إرياتي يا حلال كزينين عندي سلكي رتعوه نين بيها karaa takka ammoo imanguddoo biyya teenyaatii fi ta biyya isaanii irratti na eeke. Taraa duraati tun amma? Taraa duraa ta namarra na eeke tun taraa duraati. Siikee manguddoo irra siikee eega si rajaatu jee si deeffate moo hangam takka booda si deeffate? Yoom? Osuma baatiin ga'ini rajaatu jee na deeffate. Eegas booda hangam takka hojii turtan? Eegas booda ammaas amata fa'aa amal lama fa'aa eega teenye booda ammas lamada deebi'ee sheeka irratti na eeke lammada. Sheeka gandaa irratti? Sheeka amas hin jedhani sheeka irra na eeke. Siikee ammaasoo deebi'ee rajaatu jee? Ammas deebi'ee ammas rajaatu jee sheenummaan kun waliin nu deebise. Ammas sadaffaa sheekuma kanarratti deebi'ee na eeke. Hangam takka booda? Ammas eeguma amata dabarre booda. Kalamadaa irraa rajaatu jee egaa amata dabartan booda kasadaffaa siikee sheekuma kanarratti? Kasadaffaa sheeka kanarra na eeke. Hogguu na eeke sheekni kun guyyaa inni na eeke kana ammallee yoo walitti deebi'uun ta'e barbaaddan hulaan teessan banaadhaan nuun jee. Hogguu kanaan sheeka isa kana taraa duraatii fi waliin nu deebise talammadallee fi waliin nu deebise sadaffaa gaafa imanguddoo irra na eeke sheekuma kanaa walirra nu deebise sadaffaa na eeke akkamii walitti deebi'uun danda'amaan jeen. Isin amma galaadhaa yoo sheenawee walitti deebi'uu ni dandeessanii naan jee sheena kun. Amma nuti walitti hin deebinu jennee addaan deemne eega addaan deemne booda inni baqaaniifu akkanatti deebi'ummaas lama dafee sheeka kanatti deebi'e. Hawwuutti deebi'u sheekni kun yoo isin jaalalatee qabaate jaalala isin si qabdu san irratti rarra'ee nehaan keessan deebi'uu ni danda'a jeen ammaas sadaffaa. Amma ani ammoo neetiin naaf inni kanarratti wal dhabnee adda addaan taa'u jirra baatii afur geenye amma sheekni kun nehaan isaasirra jira ati intala muslimaati walitti deebi'uu ni danda'amaa naan jaa sheeka. Akkam maati jettu? Illee numaan jaaladha. Na dhagaye.
Otumaan jaalladhu yoo ni kaan hin jiraanne isaa hojii jiraachuun barbaadu hin jeen sheeka kanaan garuu ni kaan jaalladha gargarraa inni if beekee siniinee naan jaa isheen kun if beekutti hin jiruu jaa. If beekutti hin jiru. Ani hin beekuu giseen isii kusan if beekutti hin jiru waan. Eegaan achi deemee manuma sanii gabbeen na dhaga'amaa baqqaaniifu if beekee isii yokutti hin jiru. Ana abbaa kiyya kitaaba kanaan beeynu if beekee fi maali irraan beeynu taakka jii. Akka maatiyattu kana taate ni kaasa deenuu kutee jaarsa biraa yeromtu waleen ta'u. Ta'if beekaa fi hin beeku warra bira jiru beekasanii sana ciddeefnan. Hayyee fe'a. Akkas. Hayyee kan jeeti yoo inni si gaafachuu barbaade silkii ta'e normaalaan kan naafi silkiin ta'e normaalli tanuma himoo qabdu. Kanniif akkaataatti if beekuu fi hin beekne gaafanna. Kanniif. Hayyee silkii kanumaan kan naaf normaala haasii dawwalu yoo himoo kan jiraanne illee. Akkas beekama. Hayyee sheeka galatoomne gaafamullaa. Hayyee. Hayyee. Assalamu alaikum. Halo, Ya, gaafiin qaba sheeka. gaafadhu ayyee. Yeroo wadaatanii haalsii godhatanu dirqama yeroo sana massa'uu qabama moo erga achii deemanii yookaan goffatanii massa'uu barbaachisa? Yoo massa'an hin daganaa hin ta'u. Maal gaafachuu feete maati? Yaani wadaadhee haalsii godhadhee ittiin massa'achuun barbaade. Yaani erga wadaadhee achii deemee goffadhee jedhee haalsii godheen daganaa massa'uun hin danda'amu lamu. Daal. Massa'anii ittiin salaatu. Wanni jiru obboleessa. Uduwattee miila kee dhiitee waa cufoonni gootee kaalsii kee uffatta. Kaalsii kee uffattee massii gubbaarra goota. Guyyaa tokkoo fi halkan tokko dandeessa. Ati ka ganda jiru. Sanii ol massa'uu hin dandeessu. Ka ganda jiru. Ganda halkan tokkoo fi guyyaa tokko dandeessa. Yaani bakka wadaadhe sana yoo hin deemee erga yookaan yeroo sana Achumatti moo achumatti? makaalsii godhee dirqama massa'uu barbaachisa jechuudha. Achuma dhiitee kaalsii uffattee massaata obboleessa. Akkas. Wala shukran galatooma baarakallahu fiikum. Ayyee.